አሰላም አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ ውዶቼ እንዴት ናችሁልኝ? እኔ አለሁ አልሐምዱሊላህ ደህና ነኝ። Akkam naaf jirtanii hundi keessaniyyuu nagaadhaami? An nagaa kiyyaa isiniin jedha. Warreen hordoftoota marii maalii taatan hundumtu keessaniyyuu seenaa bunni jira, shaayiin jira, shiroon jira. Xibsiin garuu hin jiru. Maaliif xibsiin jabaatee jira Itoophiyaatti jechuudha. Hin beektanii. Innaa wanni akka jiraami bakka maal jedha isinitti immoo wanni gatii rakkasaa rakkasaa jechuudha. Wanni akka bunaa shaayii kuni qixxaa bagoomman qixxaa firaafuu kan jedhamu dinnichi qiqqilii kan jedhamu wanni akkas akkasii na bira jira. Garuu jechuudha ስጋ ጥብስ የለም፣ ዶሮ ፋንታ የለም፣ ዶሮ ወጥ የለም። እና በቃ ወና ገቲን ሳ ውዲ ውዲ እኔ ጋር በጭራሽ የለም እላችኋለሁ። ምክንያቱም ኢትዮጵያ ላይ ኑሮ ተወደዋል። ስለዚህ እኔም የአቅሜን ማለት በቃ አለ አይደለ በቃ እኔም የአቅሜን jechuun maal isinitti fakkaate namni haga danda'u mana eegamu maal jedha laata? እንደዛ ይመስለኛል። እና በቃ waan akkas akkasii na bira jira seenaa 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 isiniin jedha isiniin gaabbaza nyaannaa hin dhugnaa hin bashannannaa hin kolfinaa maal abbaasaa haga jiranutti fataa zanaa jedhanii kolfanii taphachuun baay'ee gaariidha isiniin jedha hordoftoonni kiyya. እና akkam isin fayyaa keessanii jirtanii jajjabaattu. እና warri haaraa taatan immoo viidiyoo kiyya በእናታችሁ ስወዳችሁ ወንድሞቼ እህቶቼ በቃ maal isinitti jedhee isinitti mugaa warri bakka yaani sekeendii tokko horiin ilaaltan jechuudha. Odoo subscribe hin godhin bira hin darbinaa, odoo like hin kennin bira hin darbinaa isiniin jedha. Maaliif ani yuutuubii kanaaf haaraadha, wal jajjabeessinu meemee hundumti keenya jechuudha. Kaffaltii tokko iyyuu hin qabu. Maa inni fakkeenyaaf viidiyoo kiyya yoo naaf daawwattan daawwattanii kaatanii jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoon kiyya baay'ee illee dheeraa miti, xiqqoodha muraasa. Yoo dandateedha daqiiqaa 10 15 waan akkasii caalu. እና yeroo naaf daawwattanii kaatanii ውዶቼ subscribe አድርጉ እሺ። እወዷቸዋለሁ። Subscribe መሪማ አይሊ subscribe godhaate maatii naaf ta'a na jajjabeessaa isiniin jedha. እና kan kanarraa fi share illee naaf godhaa. እና በቃ yoo isinitti tolu dhiisee jechuudha. Subscribe gochuun dhiisnaa garuu waa yoo subscribe naaf hin goone ani isinitti dhaaraan nin boo'a akkas jedheela. እና waan akkasiiti laa'u rabbiin hin boosisinii rabbiin inshaallah ishqii fataa zanaa jedhee jedhu rabbiin nuuf kennu hunduma keenyaayyuu inshaallah keessattuu warreen mana namaa keessa kushiina namaa keessa hojjennu jechuudha. Tokko tokkoon keenya inshaallah rabbiin kushiinaa namaa kana keessaa nu baasee sooressa dureessa rabbi nu haa godhu inshaallah isiniin jedha. Innaa kanatti aansuudhaan mata dureen kiyya har'aa akkuma barreeffama irratti isiniif ibsetti jechuudha. Maal isinitti fakkaata? Nuti shamarranis taane warri dhiiraas yeroo baay'ee bakka waan ulfaatu ulfaatu kanallee ol fuuna. Baay'ee tokko miidhamna jismiin keenya nu dadhabaa. Bakka hojjannaa ganamaa kaanee hojii yoo hojjennu bakka lafti nuuf dhiiti waan ta'eef. እና yeroo sana immoo jechuudha yookaan shawaarii fudhannee dhiqannee kaanee bakka haga ta'e wayii jismii keenya akka hin jiraame akka maal jedhama laata yaa rabbi massage natti fakkaata akka massage aati wanni jechuudha. እና waan Hin jira miti, wallaahi, dhugaa rabbii jechuudha. Isin fayyada yeroodha. Fakkeenyaaf, amma yeroo dadhabdanii jismiin keessan yookaan keessattuu jira miti, jismii keessan isin caccabsa ta'e jechuudha. Keessattuu shamarran fa'i immoo jechuudha. Beektan, nuti yeroo baay'ee waan xiqqoo ishee ulfaatu ulfoonee dugdi keenya baay'ee tokko nu dhukkuba. Gama kiyyaan akkasii jechuudha. Wannicha kana yoo kanan bitadhe waan wanta akkasii rakkoon irraan gahee jira waan jechuun, rakkoo otoo hin taane waan dugdi kiyya na dhukkubuuf wanticha bitadhe jechuu barbaadetanii. Innaa kanaaf waan ani baay'ee na fayyadee jira. Yeroo akkas dugdi kiyya na dhukkubee, bakka jismiin kiyya akkas of na dadhabee jedhu jira miti, akka nama yookiin haati yookaan jiraame, haati nama bira jiraattee, warra heerumtan immoo jaarsi isin bira jiraatee isinii qaqqabuuti jismii keessan jechuudha. Innaa akkasitti waan isinitti toludha. Bittanii itti fayyadamuu dandeessanii, ውዶቼ፣ በጣም አሪፍ ነው። ሰውነታችሁ ድክምክም የሚል ከሆነ ማለት ነው። ለምሳሌ እኔ ብዙም ጊዜ ወገቤ ምናምን ጀርባዬ እንደዚህ ምናምን ያመኛል። ትንሽ የሚከብድ ነገር ሲያነሳ ማለት ነው። በዛ በተነሳ በቃ ዛሬ ትንሽ ለእናንተ መድኃኒት የሆነ ይጠቅማችኋል ብዬ ያመጣሁት አንድ ነገር አለ። እሱንም አብረን እናያለን። እስከዛ ግን ቪዲዮውን ስታዳምጡ like፣ subscribe፣ comment፣ share እያደረጋችሁ ማለት ነው እና ቤተሰብ እንድትሆኑልኝ እጋብዛችኋለሁ ውዶቼ። Isinin jaalladha, isinin kabaja, baay'ee natti toltu. I love you all, my friend isin jedhee jira. እና wannicha isiniif fida, akka itti fayyadamtanis wannichi chaarjii akkuma mobaayilii chaarjira goona, chaarjii ni fudhata. Chaarjii yoo irra keessanii, fakkeenyaaf yoo yeroo itti fayyadamtan, fakkeenyaaf yeroo hunda isin dhukkubu, wanta yeroo hunda isin hin dhukkubneef, yeroo isin dhukkube sana jechuudha. Wannicha itti fayyadamtanii jechuudha. Gatiin isaallee xiqqishoodha. Addii kana baay'ee guddaa miti. Nu warra biyya arabaa jirutti ከባድ አይመስለኝም። ርካሽ ነው ዋጋው እና ስለዚህ እቃውን ሊያሳያችሁ ነው። Isin agarsiisuufanii ija keessaniin gurra keessaniin sirriitti na dhaggeeffadhaa isiniin jedha, ውዶቼ። እና እኔ order ነው ያደረኩት፣ በነገራችን ላይ ኦንላይን ላይ አይቼ ማለት ነው። ብዙም ጊዜ ሴትዬም ትጠቀማለች እሱን ነገር፣ የእሷ ዘመዶቿ በሙሉ ይጠቀማሉ። እኔ እነሱ ላይ አይቼ ነው፣ ከዛ ኦንላይን ላይ አይቼ order ያደረኩት ማለት ነው። እነሱ ሲጠቀሙ አይቼ ማለት ነው። እና ይህ ነገር በጣም አሪፍ ነው፣ ወላሂ በጣም አሪፍ ነው እላቸዋለሁ። እና ምንም በሽታ የሚያስከትል ነገር አይደለም። በቃ ሲያማችሁ ብቻ አለ አይደል፣ ከፍታችሁ የሆነ ድምፅ አለው እና ላሳያችሁ እንግዲህ፣ እና ይሄን ይመስላል። በካርቶን ነው የገዛሁት። እንደዚህ የምታውቁት ታውቃላችሁ፣ የማታውቁት ደግሞ ላሳያችሁ ነው ማለት ነው። ያው ታውቃላችሁ፣ እናንተማ ታውቃላችሁ። ያው hin beektanii, warri hin beekne garuu isin agarsiisa. Gatii xiqqoodhaani akka biyya Kuweetiitti dinaara 5n orderii godhadhe jechuudha. እና birrii 5 jechuun immoo waan Itoophiyaa yoo gale guddaa ta'u malee asitti xiqqoodha. Nama baay'ee hin bitu. Itoophiyaa yoo gale ግን, Itoophiyaa yoo gale birrii 5 jechuun ቂጣ በጎመን ይገዛል። ለአንድ ሳምንት ይሆናል ማለት ነው ምግብ። እና ስለዚህ ይሄ ደግሞ ማለት ነው ዘላለም ከእናንተ ጋር ነው የሚሆነው፣ መስታወሻ ነው። ሀገራችሁ ስትገቡ ማለት ነው ይሄንን እያያችሁ የሰራችሁበትን አገር ታስታውሳላችሁ ማለት ነው። እና ስለዚህ warri kana bittanii tu biyya eegatanis birrii shanan sun yookaan sindee xiqqoo isinii daaka yookaan immoo boqqolloo xiqqoo gommanaa wajjin isinii bitaa yookaan bultii torbii 5 torbii 1 nyaattanii kana garuu jechuudha። በቃ በጣም አሪፍ ነው። እና እኛ ለሴቶች ደግሞ ወላሂ በጣም አሪፍ ነው። ምክንያቱም እኛ እንወልዳለን፣ ጀርባችን ያማል፣ ወገባችን ያማል። ስለዚህ በ simple እና nama dhidhiibduu nu barbaachisu kanuma dhidhiibna isiniin jedha እና በደንብ እዩት እና ይከፈትና ምን ውስጥ እንዳለ ማለት ነው ላሳያችሁ። ይከፈት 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 በሏ። ኧረ በእናታችሁ። ከኔ ጋር ነው እንጂ። እና ቢስሚላህ ረህማን ራሂም ይከፈት። ምንድን ነው ውስጥ ያለው? በጣም ይከብዳል። እና ከፍቼዋለሁ። ይህን ይመስላል። እና ስኒፍ ዳንጅራ። Kana fakkaata. Kan itti jijjiiramu baay'ee qaba wannichi jechuudha. Ammaaf garuu kaartoonii keessa baasee jira waan itti fayyadamaa jiruuf jechuudha. Innaa wannichi kana fakkaata. Gabaabumatti inshaallah chaarjii yoo qabaate akka itti fayyadama isaa isinillee agarsiisa yaada. Argitaniimi? Kun akkas ture. Jarree yeroo isinii fidan walitti kakaa'anii fidanuu. Yani akkanatti adda addatti fidu. Isin kan barbaadanis kanatti kirattu jechuudha. Kunis hin ta'a. Kanaanis of dhidhiibuun hin danda'ama. Yaa yeroo baay'ee kanaan fayyadama. Sirriitti naaf dhidhiiba waan ta'eef jechuudha wuddochee. Akkasitti gooneetu shugguxiidha immoo tokkosuu ga'eera bakka ammoo ራሴ ይገላለሁ። አስተፍሩላህ። እና kana fakkaata. Chaarjiin isaa meeqa laata? በነገራችን ላይ ማንኛውም ቻርጀር ይሆናል። ቆይ ላሳያችሁ። እና በቃ በጣም አሪፍ ነው። ማንኛውም ቻርጀር አይሆንም። ቻርጀሩ እንደዚህ አይነቱ ነው። ውስጥ አለ። ያው ስትገዙ ሁሉም ነገር complete ሆኖ ይመጣል። Already ነው። ግን ቻርጀር በዚህ ጋር ነው የሚሆነው። እዚች ጋር ቻርጀር አሁን ሩቅ ነው ያለው፣ ቅርብ ያለ እኔ natti dhiyaatee hin jiru, fagaatee jira xiqqoo ishee. እና chaarjarii isaa haala chaarjarii intinaa kanaati. ምንድን ነው kana fakkaatti haala kanaati jechuudha chaarjariin. ለምሳሌ akkanatti sakkaatu jechuudha chaarjariitti. Kun chaarjarii miti, sammaadha. Earphoneii jechuudha. እና sammaan isaa jira ግን irraa fagoo jira waan ta'eef hin finne. እና maal gocha sitti fakkaate? Kun chaarjariidha. Bakki kun yoo isinitti mul'atte, bakki kun openiidha. Hin cufas hin banas jechuudha. እና mee walumaan bannu yoo chaarjii qabaate jechuudha. Bismillah. Aywa. Argitanii mi? Ala akkasitti isinii dhidhiiba gala. Kan dugda keessan jechuudha. Uffata keessan ofitti baastanii bakka jismii keessan isin dhukkube hunda isaa jechuudha. Akkasumas massage gootu። ወላሂ በጣም አሪፍ ነው። እኔን ተመችቶኛል። ብቻ እናንተም እንድመቻችሁ ደግሞ ዱአ አደርጋለሁ። በጣም አሪፍ ነው ወላሂ፣ especially ለእኛ ለሴቶች ማለት ነው። ብዙም ጊዜ ያው እኛ እኔ እንጃ እንደኔ ማለት ነው። እኔ ትንሽ የሚከብድ ነገር ሲያነሳ በጣም ነው የሚያመኝ ጀርባዬ ምናምን፣ ልጅ ይሸከማለሁ እና ስለዚህ ይሄ መድኃኒት ሆኖልኛል። እናንተም ደስታችሁ ተጠቀሙት። ሲከፈት ይሄ እንደዚህ ቀይ ይበራል ማለት ነው። አያችሁ እና በጣም አሪፍ ነው። መቀየርም ከፈለጋችሁ off ለማድረግም ይህንን በደንብ ጫን ታደርጋላችሁ እንደዚህ ማለት ነው። አሁን ልዘጋው ነው። ቶሎ አይዘጋም። ቶሎ አይዘጋም። ብስሚላህ ይኸው ዘጋሁት። ሲዘጋም ይሄ on ም ያደርጋል off ም ያደርጋል ማለት ነው። የቻርጀር ነው እና ብቻ ገዝታችሁ ተጠቀሙት። ወላሂ በጣም አሪፍ ነው isiniin jedha. Hundi keessanuu akka bittanitti fayyadamtanuu kun dhaamsa kiyyaadha, itti fayyadamaa isiniin jedha. Kanallee yoo barbaaddan jechuudha. Gosa danuu jira ግን amma kaartoonii keessaa duraan baasee ture. Ee jira ammallee bakka kunis jira. Isinitti agarsiisa hundayyuu homaa rakkoo hin qabu. Amma meemee kun immoo maal akka godhu hin jarrabne ግን kanaanii ለማንኛውም እንጀርብ ilaalla waan inni godhatu jechuudha. Wow, በጣም አሪፍ ነው። Wow, ደስ walla baay'ee namatti tola ishee. Isin qirqixamma kan na gootan jechuudha. Baay'ee das nama jedha. Bitaa itti fayyadamaa isin jedha ውዶቼ። ይኸው ብዙ ነገር አለው እና warri dugda dhukkubsattan isin fayyada isiniin jedha. እና bitaa itti fayyadamaa. Cufuun isaa baay'ee hardiidha. Intinaadha beektan yeroo kuni kan intinaa jechuudha dig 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 jedha. ብቻ walumaan ነው። እና cufee jira wee cufee jira. እና kana fakkaata viidiyoon kiyya har'aa. Yoo isinitti tolee baqa waan isinii qabadhee dhufu hundinuyyuu inshaallah waan ofii kiyyaa itti fayyadamee yaale jedhee isinitti agarsiisa malee jechuudha. ዝም ብሎ ከነማ ፊዴ isinii hin dhufu jedha ቀሽቶቼ ውዶቼ፣ እወዳችኋለሁ በጣም እና ተጠቀሙት። በጣም አሪፍ ነው። በጣም በጣም ወላሂ ለእኛ specially ለሴቶች ማለት ነው። ምክንያቱም እኛ እንወልዳለን yeroo deenyi kaanii hin dadhabnaa dugdi keenya sirriitti nu dhukkuba. Ka dahee beeku ni beeka. Kan hin deenye immoo sichi arga. እና kanaafuu kun bitadhaa gala እንዳውም yaa hin fayyadamne jechuudha. Itoophiyaatti hin fayyada waan chaarjarii keessan akka mobaayilii chaarjiidhaan hojjetudha malee jechuudha. Yookaan waan baatirii ምናምን hin taane waan dingaa baatirii hin taane akkuma mobaayilii chaarjira keessu chaarjiidhaan yeroo hunduu fayyadamtanu ቢያንስ ani ergan chaarjira kaa'ee gara ji'a 2 ta'eera ግን itti fayyadamaa jiru baay'ee yeroo na dhukkubee qofitti yeroo dugdi kee na dhukkubee akkasitti fayyadamaa jechuudha. Ramadaana keessaan fakkaata ramadaana dura chaarjira godhee garuu hagawwana chaarjiin isaallee hin dhumannee baay'ee gaariidha. Bitaa itti fayyadamaa isiniin jedha ijoollee kiyya. እና baay'ee gaariidha dhugaa dubbachuuf jechuudha. Gosa baay'ee qaba. Bakka akkasinii mijaa'etti kanaanis illee gochuu dandeessanii akkanatti keessanii bakka cik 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 isinii godha. Baay'ee bareedduudha. Akka itti fayyadamtanuu isiniif qoodee na kaartoonii isaa keessatti deebisnee egaa amma jechuudha. Wanna tokko waan ofii itti fayyadame nama barsiisuun baay'ee das na jedha. Itti fayyadameera waan ta'eef jechuudha. Itti fayyadamee argeera. Kanaaf waan hamma kana wanti miidhaa tokko illee qabu hin jiru isiniin jedha. Warri Kuweetii jirtan diinaara 5n onlaayinii irraa order gochuu dandeessu. Warri immoo Dubaayis biyya adda addaa jirtan jechuudha. Yeroo ammaa kana wanni biyya tokko seenee biyya biraa biyya tokko seenuu hin dhiisu waan ta'eef biyya kamiyyuu ni seenaa. Kanaafuu akka itti fayyadamtanii akka bittanii itti fayyadamtanii isiniin jedha ውዶቼ። እና የዛሬ ቪዲዮ ይሄን ይመስላል። በሌላ ቪዲዮ እና isinirraa gargar ba'uufani amma jechuudha. Gargar ba'uu jechuun yaani isinirraa cufachuufani. እና viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti nagaan naa bulaa isinin jaalladha። Bye bye። ደህና ደሩልኝ ውዶቼ። ቻው ብያችኋለሁ። እሺ በጣም ነው የምወዳችሁ በእውነት እና ቤተሰቦቼ ቤተሰብ ሆኑልኝ። ቤተሰቤ kan hin taane ቤተሰብ naaf ta'a እና አማርኛና ኦሮሞኛ ደግሞ mix mix እያረኩኝ ነው። የሚመቻችሁ ይመቸናል በሉ፣ የማይመቻችሁ ደግሞ ኧረ በአማርኛ አታውሪ፣ ኧረ በኦሮምኛ አታውሪ ምናምን ማለትም የእናንተ መብት ነው እላችኋለሁ። እና ቻው bye bye ብያለሁ።